iga xabe jëm tota fi jalatam tota rek fa tota xey ñu yar rank na bare fama bo jor ma ma bare sa xana jalati ya da bare fama kan na man tuyuram bare fama isa sini dubbi so duram bare fama na mon ni acci galati ya da xatan to ko fi lam waan ta ka fi lam ray ci do barbanam na mon ni indi kan waan aka koti dubbacun gati hin kabum kan aka ke dubbacun garu gati sawlana dam kan su hordo futu bayetam namoni su hordo fan kuma tamani bayetu biya ke samiti biya dunya hunda rai su hordo fan kana fi male dubbi fi gaddi facebook ay rahuma faida ka in kamne kambe ku be kam ummati ci nama gaddi fi sam gara da sinyatam waye ummati cha waye siyasa da te miti waye haqati I know the reason behind your silence takataka akas yechun kunis jira biya akajiruf garidam We agreed on just peace, not to war. Yada Uriliana Daniel Turim. Kambira mom marim male matfin biyen ijaran jettim. Galatomi bujwar. Lubun hawasana ga guyu akabala harcha tin jirukun. Gafato kogati isaan kafalchi suhin olum. Isa warranu ajje sa jiru kofasmitim. Akka biyattim nuhundatum ittimidamam. Marin kharafilan no hinkamnida. Yada lalisa endirisa adam turim. Danu damto namni jama muakkana jadam. Nagaan harufu wal waransi harabatu. Yada kanas gara ilal ke siyasa isa atidebi fati kansi arrab sulle hindabamu. Dugadu bachuf wan nutiki jiban wal sobne wal sosobne birahindabarrim. Waran kun marra ararari golabam lubun amma a kabala tiharcha ajru garu bode adata mu iyum dugwa siyasa argine tinjiram dumaram yadu maketu fudata margatam kanaf siyasa isuma bekuf otudi sani garidam nagam biya kenya fadu fujechun kanji buyo jirati seitana kofadam waran ni hada batu yechunis waran ni bilisuma oromo hahi katu yechuda miti yadu danu dam toti turim barreeffamni obbo Jowaar Mahammad kun maal akka fakkaatume gabaabinaan dubbifneem isin biraa ni geenyam ammaa samma xumura qophii keenya akkan waliin tortan qabajaan isin gaafannaam itti dhiyaadhaam dhumaatiin ummata oromiyaa keessatti gaggeeffamaa jiru irratti maaf hin dubbanne komiin jedhu hedduutu dhufam gama tokkoon komii sirriiti gama kaaniin ammoo maal habaasuuf dhamaraasuunis ni jira osoo haalli kun hundi hin babbadin Malagaan keenya goggogooyuwaanne lubbuu teenya qabsiifneem ummata keessa deemneem gorfanneeti hin turre ol deebinee hooggantoota gama hundaatifu waan argine gabaafneem akka osoo dubbiin kun daran wal hin fixnetti furan kadhanneeti hin turre gaafa dhumaatiin kun akka dhufu tilmaamuudhaan wayi waannu aanaalee takka lama qofatu jeequmsaan hubamaa ture harram godinni oromiyaam lolli keessatti hin godhamne kan namni keessatti hin dhumne hin jiru dhugaa haa dubbannu yoo jenne lakkoofsi ilmaan oromoom waggoota afran kan ajjeefamanii kan bara wayyaanee fi darguu yookaan walitti dabalan taate'uu ni caala har'a ummanni keenya miliyoonotaan qe'ee isarraa buqqee rakkoo hamaa keessa jira dargaggeessi oromiyaa misoomsuudhaaf barate gamaa gamanaa hidhatee wal fixaatiin jira kuni qaanii dubbachuuf nama sururudha obbo Jowaar Mahammad jechaa jira har'as waanuma kaleessa wayiwaachaa baane jenna maddi lola kanaa wal dhibdee siyaasaati marii malee madfiidhaan hin furamtu akkuma kaabatti agarre amma muudheeratu lolli kun marii qofaan dhumuudha ta'a waan hin oolleef ammoo miskiin lafarraa fixuun biyya hiyyeetti daran unkuteessuun haa dhaabbattu rakkoo Itoophiyaa kaabatti nagaan furaa Oromiyaatti lolaan fenna jechuun of sobuudha mana cinaa tokkoon gubaa cinaa biraatiin qabuun maal fakkaata oromiyaan dhiigaa itoophiyaan jaaramtu hin jirtu itiise maataa of joogiraafii en dimoogiraafii balaan oromiyaa ummattootaa fi namoota mara'aa ka tuqu kaleessa hubachuun dadhabamus har'a ragaan guyyaa guyyaan ni mul'ata rakkoo gama kaaba biyyatti araaraan fixuuf yaaluun abdii horeetiin jira garuu hamma kan oromiyaa keessaatiilleen karaa nagaa hin qabannetti yaaliin araara kaabatti godhamaa jiru carraan milkaa'uu isaa baay'ee xiqqaadha itoophiyaa gaagaama ishee mudate irraa baraarree biyya hundaaf taatu ijaaruu yoo barbaanne wal waraansi roga hundaan godhamaa jiru dhaabbachuudha qabam kanaan alatti fuuldurri ummataa fi biyya sanii guyyuma guyyaan hammaataa deema jechuun obbo Jowaar Mahammad barreeffama kana guyyaa irraa gama fuula feesbuuk isaan irratti maxxansan egaa gama biraatiin namoonni yaada garagaraa as jalatti barreessaa jiran kun akka jechaa jiranitti obbo Jowaar Mahammad ati hangana dubbatuun kun namoota of irraanfatee waan bilisoome of sihee
bakkoota gara garaa irraa caffaraa baay'isaa jiran akka dammaqan taasisa. Yaadni kan kee hangi kunuu feesbuuk irratti nuuf barraa'uun hedduu gaariidhaam. Hangana dubbatuu kan keetiif hedduu galatoomi jechuudhaan gaa namoonni yaada gara garaatiin as jalatti obbo Jawaar Mohaammad galateeffataatiin jirani. Dhugaa haa dubbannu yoo jenne lakkoofsi Oromoo waggoota afran kana keessa dhumatee kan darguu kan wayyaanee walitti idaamee ni caalama. Galatoomi. Yes, yaada barreeffama obbo Jawaar Mohaammad keessaa fudhatamedha. Falli jiru tokko qofaadha. Mootummaa waraana bilisummaa Oromoo tuffachuu dhiisee mariidhaaf gad haa taa'u qe'ee Oromootitti nagaan haa bu'u. Wabii kabbadaa barkeessaatu yaada kana as jala ka'e. Gama biraatiin namni Darajjee Beegii jedhamu Galatoomi ummata du'aa jiruuf sagalee ta'uun sirriidha jechuu yaada isaa as jala ka'e. Galatoomi mari'achuu fi nagaa buusuu qofaatu fala fida jechuudhaan Yaasin Odaatillee yaada isaatti dabala. Namni maqaan Devo Chistau jaa maqaan isaa. Yaadni isaa amma dandeenyu gadda keenya ibsannee dhiibbaa gochuudha malee dirqama lolatti erga galame wal booresseetuma calama malee bilisummaan tolatti dhuftu hin jirtu jedha. Akka lubbuun nama nagaa miidhamu beekamaadha garuu madaa guddaa namatti ta'as. Ati silaas karaa nagaa jettee dubbatteetta. Inni immoo bofa ilkee isaa namatti dhaabee namatti maratee deemu wajjin jiraachuu jechuudha. Dhumnee bilisoomuudhaan filadhaa dhiibbaa gochuudhaaf garuu miidiyaan sagalee waliif ta'uun dirqama. Inni kun lolumatti qichee lolli kun itti fufuudha. Inni amma kaayyoon isaa lolli itti haa fufu noo lolli itti fufuun qaba obboleessa kee lolli dhaabbachuu qaba. Yeroo ammaan kanaa kanaam ilmaan Oromoodhaam jalaa gubbaan ibiddi itti qabatee akka ajaa'ibatti dhumaatiin jiram. Keessafuu godinoota Wallaggaa afranitti ibiddi akka malee hammaateetiin jiram. Guyyaa kaleessaa mandii lafa gabaatiin ilmaan namaa irratti drooniin ergamtee drooniidhaan ilmaan namaa lafarraa duguugdi. Drooniin maaliif barbaachise? Akka kan kaabaa kan jedhan humna bakka kuusaa jedhaniin immoo mandii yoomi kan wanniite? Akkamitti ilma namaa droonii itti erganii drooniidhaan lafarraa fixuu taate? Maal jechuudha mootummaa Itoophiyaadha? Hayyee ammaan tana maali mata lafa magaalaatiin uummata magaalarra jirutti droonii ergee uummatatti drooniin bombii gatartee lafarraa xuluu goote guyyaa kaleessa yaabu. Mee ammaan kana maal jechuudha? Hayyee amma kun maal jechuudha? Akka gaafa gartee warra Tigraay gidee akkas iddootti bakka kuusaa waraanaa jiruu fi bakka itti humni leenji'aa jiru jechuudhaaf deemta? Aboo waan hin fakkaanne dhiisaa ilmaan namaa lafarraa hin fixinaa obboleessoo kun jibba biraaf fakkaate. Itti sinaaf ga'ee jira nurraa dhaabdan dhaabaa uummanni keenya nagaa argatuudha qaba. Abiyyi namicha taa'e lola kana nagaa karaa nagaa qofaan fixa. Ilmaan namaa lafarraa hin fixin namicha rabbii kan keetti jiisa kadhanne taa'e uummanni kun gaafasitti lafaa ka'e hin dandeessu taa'e uummanni kun gaafa humnaansitti lafaa ka'e uummata hangana irratti geessin wallaahi hin dandeessu. Abaddan namni akkatti hiikee egaa humnaan hin caccabsee bulchaa inuma iyyaatin. Nama akkanatti hiikeessitee humnaan hin caccabsee bulchaa gittee inuma iyyaatin. Karaa nagaa akka Jawaar Mohaammad isin kadhataa jiru kanatti as deebi'a. Jawaar irra deebi'ee kunoo barreeffama barreessee jira. Waan jennu wallaallee kana dura yeroo hedduu irra deddeebinee dubbataa turre. Nama nu dhaga'uu dhabnee lolli kun ka godina lama qofa keessa ture. Amma kutaalee Oromiyaa bakka hunda guutee jira. Wal gahee jira. Lolaa keessatti deemaa jira. Ilma namaatti dhumaa jira. Ilmi namaa kan bara dargiitii fi bara wayyaanee walitti ida'amee kan bara Abiyyi Ahmad waggoota afran kana keessa dhumeetu irra hedduudha siin jechaa jira. Ilmi namaa tamatti dhumaan jiru yaa obboleessoo ga'ee jira Abiyyi waan akkanaa kana dhaabinurraa uummata namaan fixin maa nama fixa qoye namicha naati hanga yoom nama fixa saa akkam taana qoye qaramitti qaram haa gorru qoye mee akkam abbaa keenyaa haa taanu ilmaan namaa maa lafarraa fixan. Waraanni karaa nagayaatiin dhumatu qaba rabbii keessanii jaa karaa nagayaa bakka nagaya barbaan. Drooniin barra egaa waraana kaabaa kana karaa nagaatiin fedhetanii South Africaatti marii taasifatan booda drooniin takkaa Oromiyaa keessaa achi deemtee beektu bara. Hayi guyyaa meeqa nama bakka takkatti kan nama 150 wayii listii wajjin maqaan orodii takka takkaan ba'ee jiru jira. Drooniin qofti fixxee humna lafootii miti. Drooniin gaffixxee bombiidhaan jechuudha. Maaliif hin geenye onni kun ga'ee jira obboleessa odiis ga'e. Gattaa'anii waliin mari'achuu danda'uu qaban. Akkuma warra Tigraay wajjin gattaa'eetti haa Oromoo wajjinis gattaa'ee mari'achuun dirqama ta'a. Oromoon eenyudhaadha? Eenyu inni tuffatee ummata nagayaa guyyaa magaalaatiin drooniitti gannaqee ummata nagayaa lafarraa duguuguuf?
Oromoon maal waan ta'eef mareetee lolli kun karaa nagaatiin xumuramuu danda'uudha qaba. Lolli nurraa haa dhaabbatu, ummanni keenya nagaatti haa deebbatu, ummanni qotee bulaan keenya ba'ee haa qotatu, barataan keenya nagaan baratee haa galu. Ummanni keenya of jibbee jira. Lolli kana nurraa dhaabbata wanni jechaa jirru. Nurraa dhaabbachuu qaba lolli. Lolli itti fufuudhaaf warri gartee haada achi hiitanii warri dalagaa hin qabne achi gartee haada hiidhuudha interneeta kana gubbaa atteessanii ofii gartee bakka biraa bakka biyya biraa keessa atteessanii biyya sana jeeqaa jirtanillee hin dhaabbaddaa duraa ummanni keenya nagaa argatu qosheen hundi wal geessee interneeta kana gubbaatti waan hin taane bocolaa jirti hattuun ofii fuu dalagaa hin qabne ta gartee garatti haatu hin beekne hundi dhamaatuun. Lola gartee akkaataa lolli kun itti fufurratti gartee warra hojjetaa jiru jira interneeta kana gubbaa. Gahee jira lolli nurraa dhaabbachuu danda'uudha qaba. Ummanni keenya nagaa argatu qaba. Qotee bulaan keenya nagaa hanqotatee galuu danda'uudha qaba. Hayi imimmaan harmeedhaa kun haa isin mararu isin warri biyya alaa tatteessanii ibidda kana qabsiisuudhaaf halkanii guyyaa xuuxxuu jettan. Gahee jira lolli nurraa dhaabbachuu danda'uudha qaba obboleeyyan kiyya. Itti yaada maaliif akkana taatan? Maa isin hin mararre ummanni biyya keessaa kun kabajaa ofitti godhuu danda'u qaba mootummaan kunis ummata fixuun qabu. Mootummaa shorroqaa xuut jee Tigraay dhaqee Tigraayitti wanni hin godha jee likkii Aashaa Muusaa galchitee jarri kunoo harka miccirtee fuudhanii namticha majaa keessaa fuudhanii South Africaa fidanii wajjin mari'atanii isaan ofii ta'e isaaniitti nagaa buusanii jiran jechuudha. Keenya immoo biyya keessa dhumaa jira. Noo nutillee nu gahuu danda'u qaba. Marroo wajjillee fuudhee mari'achuu danda'u qaba biyyaa maggattaa'ee obboleessa isaati. Marroon gattaa'ee wajji mari'achuu danda'uudha qaba. Nagaa argachuu danda'u qabna. Warra kaan ammoo warra maqaa marrootiin gaara keessa deddeemee maqaa waraana bilisummaa oromootiin lolu likkii Aashaa Muusaa galchuu danda'u qabdi walii galanii akkaataa saniin ummanni nagaa argate jechuudha. Warra maqaa marrootiin gaara keessa deemuu jiru ammas agartee Shimallis Abdiisaadhaa qindeesse warra hattu gamtaa qubee afaan oromoo jijjiiraa turte gamtaa Abiyyi Ahmed ijoolleen sun Abiyyi Ahmedii wajjin walitti hidhata qabdi seenaa isaanii bal'inaa hin itti gatteenyee gaffinnaa hojjaniif hattuu hunda. Faqqataa maarree balaa qalaa ijoollee fixaa jirtu ijoollee santu jira hattu gahuu danda'u qaba lolli nurraa dhaabbachuu danda'u qaba jennaan dhugama keenya.